Joorji jedhama. Nama gurraacha qal'aa qaamni isaa beelaan kan rukutame ture. Uffannaan isaa ciccitaa fi xuraawwaa ture. Miilli isaa qullaa booddee isaa baachuu kan dadhabe ture. Joorji waggootaaf daandii irra jiraachaa ture. Joorji hafuura dheeraa baafachaa qaama konkolaataa osoo tuttuqaa jiru akka tasaa ta'ee sagalee jabaa tokko isa addaan kute. "Hey, hin tuqiin," jedheen. Innis abbaa konkolaataa ture. Joorji miira tuffii mataa irraa hanga miillaatti ilaale. Joorji miira tasgabbiin "Konkolaataa bituun dhufee," ittiin jedhe. Namichis kolfa du'ee "Ati moo?" jedhee sagalee guddaadhaan kolfe. "As ba'i, ati hiyyeessa, ati waan ittiin nyaattu iyyuu hin qabdu," ittiin jedhe. Gurgurtoonni konkolaataa hunduu waliin itti kolfani. Joorji callisee gadi ba'ee garaasaa keessatti Rabbiin kadhate. "Gooftaa, ani nan amana, wanti siif dadhabame hin jiru," jedhee kadhate. Guyyoota booda wanti ajaa'ibaa tokko ta'e. Joorjiin abukaattoon tokko itti dhiyaate, firri isaa fagoo ta'e tokko dhala kan hin qabne akka du'aan boqotee fi yeroo boqote sanatti qabeenya isaa hundaa Joorjiif akka dhaamee du'e itti hime. Abukaattoon sun Joorjiif dhaama dhaamame sana akka dhaaluu fi haala mijeesse. Joorji guutummaa guututti seenaansaa jijjiirame. Joorji kana booda daandiirra buluu fi beelaan rukutamuun hafe. Laphee guutuun Waaqayyoon galateeffachaa uffata haaraa bitatee mana salphaa tokko kireeffate. Guyyaa biraa immoo bakka gurgurtaa konkolaataa yeroo jalqabaa sanatti deebi'e. Yeroo Joorji ol seenu abbaan konkolaataa sun afaan qabatee hafe. Joorji ammaa uffata gaarii uffate. Gammachuu guddaan gara konkolaataa sana yeroo jalqabaatti deebi'ee, "Har'as akkuma duraa konkolaataa bitachuun dhufee," ittiin jedheen. Guyyaa sana Joorji abjuusaa qofa raawwachuu osoo hin taane, Waaqni ammallee warra gadoof deebisanii fi warra tuffataman akka ol qabu mirkaneessuufi dhaqe. Joorji imimmaanii waaqa isaa galateeffachaa konkolaataa isaa oofuu jalqabe. Joorji "Namichi natti kolfus Waaqayyoo na injifachiiseera," jechuun Waaqayyoon galateeffachaa konkolaataa isaa oofee adeemuu jalqabe. Itti gaarii isinii haa ta'u.